ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين عسيرا. يقول ربي كانوا عسى ربكم ربين كيسن دقا يا ور بني إسرائيل أن يرحمكم سنطلون دقا وإن عدتم يدي بتنقم كفر معا عدنا نتجي لغيثن إنما دي من جام sassabe ol qabee gaqqabee waan ilmi namaa ta'u arke warra bani Israa'el irratti. Ilmi namaa tolaniifi numa baxraan. Itti hammaatanii dolaluma ta'a jechuudha. Asaa rabbukum rabbiin keessan dhugaadha yaa warra bani Israa'el. An yarhamakum isinii toluun dhuga. وإن عدتم gara kufrummaa gara qabsoo yoo deebitan عدنا nutiis gara isinin lolutti numa deebina. وجعلنا جهنم للكافرين gaashiree jahannam kaafiraaf akhiran ni goona حصيرا seelanaa goonaaf afata jechuudha. Eessa jiraan jaabara kana taphata. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. إن هذا القرآن جاء قرآن هو يا محمد يهديني قجيلcha karaa inni diriiraa ta'een nama qajeelcha. Quraanni karuma diriiraan nama qajeelcha. ويبشر mu'mintootaas ni gammachiisa. Eenyuun mu'mintoota? Warreen amma jiran dalagaa gaarii dalage ni gammachiisa. أن لهم أجرا كبيرا galata guddaa qaban jechuu ni gammachiisa. Quraanni huni yaadii ni qajeelcha, karaa inni diriiraa ta'etti nama qajeelcha. ويبشر quraanni kun ammaa ni gammachiisa, mu'mintoota ni gammachiisa. Eenyuun mu'mintoota? Ka gaarii dalagate jechuudha. Maalii ni gammachiisa? Jazaa guddaa qabdan jechuu ni gammachiisa. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. وأن الذين warreen ammoo aakiratti hin amanne isaanii qopheessinee ja عذابا أليما azaaba laaleessaa ta'eemaan akkasii miti. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة warreen eega du'an booda kaafamuun dhugoomsine أعتدنا لهم qopheessineefi azaaba laaleessaa ta'e نجنا منه. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. ويدعو الإنسان، الإنسان جنسي كافران، يعني ويدعو الإنسان جنسي waan kaafira taheen kadhata بالشر hamtu kadhata bar دعاءه بالخير bakka silaa toltuu kadhatan isaan balaa nubbuusi jedhan jechuudha. ويدعو الإنسان جنسي waan kaafira taheen kadhata ni barbaada duniyatti bakka silaa khayrii kadhatan jechuudha. وكان الإنسان عجولا kun jinsii waan nama taheetu jarjara edoo kaafirri jarjaruu jechuudha. Jinsii waan nama tahee jarjaraadha obsan qabu ya. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. يقول خالقni maal ja'a? وجعلنا الليل والنهار halkanii guyyaa goone آيتين tilmaamtaa lama dandeettii tokkummaa rabbii tagarsiiftu jechu. آيتين tilmaamtaa lama. Tokkummaa Rabbii dandeeytii isaa tan garsiiftu. Famahownaa hayne, alaamaa halkaniirraa nuura hayne, jiini nuura uumaan qabu ka aduurraa fudhatu malee jechuudha. Alaamaa halkaniirraa nuura hayne, ji'a nuurarraa hayne, ji'a nuura uumaadhaa hin qabu, nuura aduurraa fudhatu malee jechuudha. Qaayidaarraa aduu fi jiini yoo wal arkan malee jiini ifuu hin danda'u. Dhaguma mucucaataa kana jechuudha. Hoggaa waa xiqqasho arkee baatiin dhalattee jennu sun aduun dhooqa keessa jirti. Hammuma xiqqaa baatii sunii wal agarra. Baatiin dhalatte, baatiin dhalatte jenna. Galgala boruu immoo aduunis waa xiqqoo ol siqti. Waan aduu waa xiqqoo ol siqteen inni nuurri waa xiqqoo ni wayyaawaaf. Eduma akkasit deemtu, eduma akkasit deemtu, eduma akkasit deemtu 15 hoggu ga'e nuura guuttata. Izan aduunii fi jiininis fadaa'uma kana keessa deeman jechu dirree tana. Laysataa fi samaa'i samii keessaami. Haa gariin namaalleen je'anii jiininii fi aduun fadaa'uma kana keessa jiran. Kanaafuu hogguu inni Ameerikaa jiru armaan halkani. Hogguu inni arma jiru Ameerikaadhaan ammoo guyya. Amma fageenyi jiini dachiirraa fagoo kiiloomeetira 383 irraa ol fagoo. Goolluma dirree dhawaa kana. Aduun ammoo fageenyi isiin dachiirraa fagoo kiiloomeetira 550,000. Tapha dhiise kana maaliin jaaba? Ni rifatamu maaliif akkas? وجعلنا الليل والنهار halkanii guyyaa goone aayatayniin tilmaamtaa lama dandeeytii tokkummaa Rabbii tagarsiiftu goone. Famahownaa haynee ja famahownaa hayne, alaamaa guyyaarraa nuura hayne, alaamaa halkaniirraa nuura hayne, ji'arraa nuura hayne, jiini kuni nuura uumaadhaan qabuu jettanii. وجعلنا آية النهار tilmaamtaa guyyaadhaa goone mubsiraatan humayyuu nama garsiiftu goone, nuurata qabdu jechu. Nuurri aduudhaa khilqiyyi uuma, ka ji'aa ammoo iktisaabii jedhanii aduurraa dalagata. Akkuma bishaan tokko yoo ulaa sun dura jiraatan aduun itti baate kunoo armarraan mul'ata. Akkasi jiini. Gaafiin hin jiru. Cunnee wuhi. Maaliif Rabbiin akkana halkanii guyyaa adda godha? Litabtaguu akka barbaaddattaniif wanni guyyaa nuura uumaa wanni godheefi litabtaguu akka barbaaddattaniif fadlan min rabbikum rizqii Rabbii keessanii guyyaa kaa'umayyuu arkanii naggadaaniis ooyiruudhaaniis tijaaraadhaaniis walita'lamuu akka beeytaniif adada siniinaa lakkoofsa amata akka beeytaniif guyyaa 363 wal hisaabaa lakkaawwachuu takka lama ammaas akka beeytaniif wa kulla shay'in humayyuutu fassalnaahu tafsiilaa gargar babaafne gargar babaasu. Warri quraanni hin galleef gara qaraatii ilaal baha ala quraanni yaadaa malan ta'u haaya. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. وكل إنسان كل المنمات ألزمناه إسا قبسيمنا تكافنفنا مرمساتت طائره جتشون قلمي دلقاسا في عنقه مرم الله. وكل إنسان كل المنمات ألزمناه. Ilma namaa sanii fannifne, xaa'irahu jechuun galmee dalagaa isaa, fii cunuqihi mormatti. Amma kullii dalagaa ilma namaa galmeen siidha arman namaa fannisa. Hin ulfaattu, millattu hin agartu, guyyaa qiyaamaa asumaa si as baasan. Dila kana sumaat dalagee siin jedhan. Faayyee akkasi gaa hunno. Wanukhriju lahu guyyaa qiyaamaa as baafnaafi kitaaban kitaaba as baafnaafi yalqaahu manshuura banaa ta'uu ka arkuma. Kitaabuma banaa waraquma banaa tanaa itti dhufa. Kulliin ilma namaa badii balleeysaa isaa maleeykaan hogguu barreeysite asuma caq sii gooti. Ulfaatee hin beeytu. Ijaan agartee hin beeytu. Ati kunoo badii balleeysaa hoggu takka hin laqattu. Allah yaa Rabbi nu tiiysi jechu. Iqra kitaabaka ja'amaan duuba. Waraqaa tee qaraadhu boo. Kafaa binafsika alyawma lubbuun keetuu arra gayaadha. Alayka hisaabaa si qorachutti ka. Lubbumaa si qosa hogguu ati qaraatu ka. Lubbuma teetii qorachu jiraa bar. Iqra kitaabaka kitaaba badii balleeysaa keetii qara'i. Kafaa binafsika alyawma lubbuma keetii arra sii gaya. Alayka hisaabaa si qoratutti jechu. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. معذبين bar. Man ihtadaa namni Qur'aana kana qaceele jechu Rabbi nu haa qaceelchu. Man ihtadaa namni qaceele fa innamaa yahtadii li nafsihi qaceelloon isaa dantaa lubbuu isaa jechu. Abbaan tole malumaa fi abba'a abbaan hammaate ifuma hammaate jechuuf deemaa bar. Man ihtadaa namni qaceele fa innamaa yahtadii Sawaabaa galanni qaceeluu isaa dantuma lubbuu isaatiifi. Waman dalla namni jallate hoo qixaanni jallina isaa lubbuma jallatte irra jira jechuudha. Qaceeltu dantaa teetii, jallattu ammoo hoo dantaa teetii abbuma jallateetti qixaaxama. Fixa dubbii laa. Akka maraataan je'e je'an. Sheekha da'awaa darasaa guddoo qaraa'isu kana dhufe jedhan. Yaa sheekha maa mataa baqayxaa miti. Qaceelan jannataa jallatanii ibidda ji'i ifirraa biraa deemi je'een. Qaceelan jannata jallatanii ibidda ji'i hin wareerinii hin gali biraa. Fixa kunoo ayaanniniis laal. Man ihtadaa namni qaceele galataa sawaabni qaceelloo isaa dantaa isaa. Kan jallate hoo qixaanni jallina isaa lubbuma jallatte irra jira bar. Walaa taziru hin baadhattu waaziratun lubbuun ifiifuu dilii qabdu wizra nafsin ukhraa dilii lubbuu biraa hin baadhattu. Dilii ilmaatiif abbaan hin qabamu. Dilii abbaatiifis ilmi hin qabamu. Abbaan deeyma nyaatee nadhii dhudha'uun afaan sin mi'eeysitu yaa ilma namaa ka jedhan sun. Abbee deeyma nyaatee nadhii dhudha'uun afaan sin mi'eeysitu yaa ilma namaa afaan sin mi'eeysitu yaa ilma namaa. Haahe. Akkasiimi. Diliin lubbuun ifiifuu dilii qabdu dilii nama biraa hin baadhattu. Haaya kaniyyuu hoo immoo guyyaa qee ammoo hadiisni muttafaq alayhi kan je ummata tokko ganaa ka'aba duuluu jiraata yuqsafu bi awwalihim wa aakhirihim duraa booda isaaniitiin gad cabxi dachii gadiin cita kaje illa shariida minhum tokko ka dheeysee irraa odeeysu malee dachiin gadumaan citti je. Summa yub'athuuna alaa niyyaatihim namuu niyyuma isaanii irra kaafamaa, kan ka'baa diiguu deemuus ka'baa diiga'aa, diiguuf, kan ammoo magaaluma deemuus kunoo baduma warra ka'baa diiguu deemuu jecha. Waliin gaa kunoo laal qixaaxa itti buusee dachii gadiin kute. Kuni khaasun bidaaril duniyaa jedhaniin. Qur'aanni immoo khaasun bidaaril aakhira. Duniyaatti immoo ta'ummu saaliha wa xaaliha jedhan. Ollaa hamaa jecha atis wajjuma dhawamta. Akkasiimi wamaa kunnaa mu'azzibiinaan qixaaxoon taane hattaa nab'asa rasuula hamma ergaa erginulla wallaalli cuzri namaa taha jechuudha. Wallaalli cuzri taha. Wamaa kunnaa mu'azzibiina hattaa nab'asa rasuula ergaa hamma erginutti ahlul fatraa Warra Iisaa fi Nabii idduudha hin qixaannu jedha. Yoggaa fedhe akka jiru immoo Muslim faan inna abii wa abaaka finnaari jedhan. Yogga fedhe ammaas akka jiru ra'aytu Amra bna Luhayyi yajurru qusubahu fi naari jahannama innahu awwalu man sayyaba sawaa'iba jedhe. Amri ilma Luhayyii kuni ahlul fatra. Abbaan Nabiitii fi abbaan Nabichaatiis ahlul fatra. Wamaa kunnaa mu'azzibiina warra fatraan qixaannu ja. Biqaxi'i nazari anil aahaadii. Biqaxi'i nazari anil aahaadii. Tokko tokko akka Amri ilma Luhayyii san fa, ka abbaa Nabii fi abbaa namichaa san fa kan hin laalle baana jenne. Wamaa kunnaa mu'azzibiina alaa wajhil umuum jechuudha. Tokko tokkoon ni jira biqaxi nazari anil aahaadi jaman beynal hadiisi wal aayaati jedhanii. Haaya. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. وإذا أردنا جا ربين وإذا أردنا hogguu feene an nuhlika qaryaa warra gandaa fixuu hogga feene amarnaa mutrafiihaa jechu qanani'aa siidhaa ka akka manguddo'oo ka akka tujjaaraa kana ni ajanya ajaja tokkotti ajanya waan akkanaa dalagi jannaan fafasaquu fiihaa ganda keessatti duuba faasiqa ta'an ni didan amriirraa bahan faasiqa ta'an. Fahaqqa aleyhal qawlu ganda sanirra duuba jechi qixaaxaan ta'e ragge'e fadammarnaahaa tadmiiraa duuba ni halaakna halaakuu jechuun laal ogu ganda kana ni halaaknaa fedhe Rabbiin ajajuma guddaa tokko irra kaaye. Manguddoo siidhaa, tujjaara tujjaara siidhaa, hayyuu hayyuu siidhaa ajaja guddaa irra kaaye. Ajaja san irraa bahan duuba didanii karaatti hirkatee miiree akkanuman lafaa ka'ee nama badii balleessaa hin qabne Rabbiin hin qixaaxu. Wamaa kunnaa mu'azzibiina. Akkasitti hoggu isaan gaa amrii san didanii amrii irraa ala ta'an diin irraa ala ta'an fahaqqa aleyha alqawluha jechi qixaaxaa azaabaa ganda san qabe. Fadammarnaahaa tadmiiraa duuba numa halaaknee jenna. Dura manguddoon gandaa, beekaan gandaa, hayyuun gandaa, tujjaarri gandaa jallatee amrii Rabbii didu malee xixiqqaan hin didu jechuudha. Ganduma jiru kunoo joolleen gurgudduma kana qabattee lafaa kaate. Suniifuu nuti gurgudduma kana ajanya. Yogga isaan ajaja keenya diidan walumaan dhoyna jedha. Haaya. وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا. وكم أهلكنا jechuun kamiin gaa khabariyatun bimaanaa kasiir. وكم mistuhumi ahlaknaa halaakne. Ummata durirraa ummata hoddu halaakne. Nabiyyallaahi Nuuhi faa boodan. Wakafaa birabbika Muhammadow Rabbiin kee gaya. Dilii gabroota isaa gaya. Khabiiran beekaa ta'utti gaya. Basiiraa arkaa ta'utti laal jechu. Ni arka, ni dhag, ni beeka jechu. Wakama ahlaknaa mistuhumi hoddudha. Ee ahlaknaa halaaknee duniyaa irraa dhabamsiifne. Min alquruuni ummata hoddu Nabiyyallaahi Nuuhi boodaahuuha. Qoommii Ibraahiimi, qoommii Nabiyyallaahi Muusaati, yoo qoommiin isaa nagaya baate ka Fir'awna fa'a. Wakafaa birabbika Rabbiin kee gaya dilii gabrootan isaa gubbaa bira kutee keessa beekutti, basiiraa arkaa ta'utti jira.